Sababa kootiin maatiin kan koo miidhamu jedhee yaadeen beeku. Maatii kan koo irrattis immoo miidhaa godha jedhee yaadeen beeku jechuudha. Gonkumaa jechuudha. Kaleessa akkuma beekamu viidiyoo Fayyoo akka isaan walitti araaramanii, akka isaan tokko ta'an barbaadeetanii walitti araarsuu deeme jechuudha. Fayyoo gaafachuudhaaf dhaqe jechuudha. Gaafa achi addeebi'u silkiin harmee kootii torbee tokko ergina dide jechuudha. Torbee har'aan dawwale jechuudha. Har'i Qidaameedha miti? Qidaamee torbee har'aa dawwale. Ergasiin mayyaala jechuudha. Namni tokko iyyuu bira hin jiru. Duraan mucaa obboleessa kootiitii fi mucaa kootii fi mucaa isa mana keenya taa'u isa qofa jira jechuudha. Dubartittii isheen mana keenya jirtullee hin deemte jechuudha. Hojiidhaaf iddoo biraa deemte jechuudha. Makaraa fi deebitee dhufti jechuudha. Inuma yaala silkiisee akka rakkoon kun irra qaqqabu tasumaayyuu hin yaadne jechuudha. Baay'ee tokko bakka dhiphadhee warra ollaattis dawwalee jennaani nuti ergi gaafa Sanbata guddaatiin agarree, ani immoo hojiidhaaf fiildii deemee jira naan jedhe namtichi ollaa keenya jechuudha. Dawwalee gaafadhee jennaani malee ani silkiitu dide yookaan immoo silkii seetta balaa isheen jedhe malee harmeen koo mana hidhaa galtee amma na kana turti jedhee yaadeen beeku jechuudha. Sababii kootti mucaa koo akkam gootanii, mucaa koo fidaa jedhee eeggate jechuudha. Anaan akka itti na gaafatu dhabee, anaan akka ittiin karaa ittiin na argatu dhabeetu jechuudha. Harmee koo hiisisee jechuudha sababii kan koo. Maaliif jennaani, mucaa koo mana barumsa isinitti kennadheen deeme, mucaa koo isintu naa dhiyeessuu qaba, mucaa koo isintu naa fiduu qaba jedhe naan jette harmeeni. Poolisiin sa'aatii 8 keessa dhufee na farramsiisuu isaan argeette. Maalidha jedhee gaafadhee jennaani, ani hin beeku, waajjira poolisiitti dhiyaadha naan jedhee. Dhiifama, gaafan boo'u mucaan natti dhufe maaf boossa naan jedhee jechuudha. Inni immoo kanarraan sammuun isaa dhiphatee na duraa jeeqama jechuudha. Akka sammuun isaa dhiphatee jeeqamu barbaadu isas. Baay'ee tokko garaan koo na gubateera, dhugaa Rabbii kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Rabbumti keerii haa godhu malee waan hin jedhu tokko illee hin qabu jechuudha. Harmeen koo gaa sababa kanaatti jechuudha, mana hidhaa turte jechuudha. Isa tiisisee mucaa koo fidaadhe jechuudha. Dubbachuu hin danda'u, dhugaa Rabbi. Dubbachuu hin danda'u, mucaan illee na dhaga'a dhugaa gaafa waan akkasii haasa'u. Harmeeyyuu gabba'iin suuqiin naqadhee itti haasa'ee bakkee taa'ee, bakkee keessa taa'ee boo'aa oole jechuudha. Lapheen koo baay'ee na dhukkuba, dhugaa Rabbi, baay'ee tokko jechuudha sababii isaatti. Ani hin jedhamtii miti, bakka waama tokko itti yaadadhee yaadeen beeku jechuudha karaa mucaa kanaa jechuudha. Karaa wayiitiin dhufeetu jechuudha sobee mucaatti qabatee mucaa koo fidaa innaan farrameen ba'e, mucaa galchii naan jette. Mucaa immoo utuu mormi koo citeen ergu, dhugaan isiniin jedha, farrameen ba'e nan fida jedheenii jette. Yoo dhibee ofuma kootiin naqa malee jechuudha, utuu mormi koo na cite jechuudha. Mucaa koo achii gadi hin ergu jechuudha. Mucaa koo dhaqe taanaan jechuudha, bakka mucichan fudhata. Na duraa fudhata jechuudha. Yoo inni fudhatee ol deebi'e, yoo inni fudhateetti Finfinneetti na duraa deebi'ee sitti hin argaan. Bakka inni jiraatu hin beeku. Finfinnee kana keessa namni iddoo barbaade jiraata, maatiin beekaa magaalaa Finfinnee keessa bakka hin taa'u malee. Kanaaf jennaan utuu mormi koo na citee waan fedhan haa godhan malee jechuudha. Mucaa koo hin ergu. Dhugaan isin jedha, mucaa koo hin ergu. Bakka akkasitti sammuun koo na dhiphatee, sammuun koo na maraachaa oolee jechuudha. Isayyuu jechuudha, sayyuu koo daqeetu obboleessi koo eeggee hojiirra waan jiraniif sayyuun godhattee waa meeqa itti himtee jechuudha, achii baastee jechuudha. Dhugaa Rabbii hin finnadhanii maal jedhanii waasii waammatanii waasiidhaan baaftee jechuudha. Sayyuun godhattee nama barbaaddeef jechuudha. Isin amma kana mulu jechuudha, namni dhaqee barbaadee isin jiru, ijoolleen keenya hin jirtu. Mucaan kun obboleessi koo har'a Finfinnee galee jechuudha. Dhufeen akkuma beekamu makiinaa irra hojjetaa, inni sun baajaaji irra hojjetaa, bakka silkiin isii akkasumatti dideedhaan hin dhiisan malee namni itti dhimmee dawwalee fi gaafatu iyyuu hin jiru jechuudha. Ani garuu jechuun guyyaarraan dawwalee fi guyyaarra dawwalee fi cinqamaa ture jechuudha. Garuu hundaafiyyuu amma bahuu isheeti kan na gammachiisu jechuudha. Garuu immoo waasiidhaan baate mucaa fiduu qabda naan jette gaafan itti dawwalu jechuudha, galgala kana mucaa fiddee jette. Rakkoon tokko narra gahuu hin danda'u. Homaa gochuu iyyuu hin danda'u. Mucaan mana barumsaatti haa deebi'u, mucaa fidi jette. Mucaa sila qormaata hin fudhanne. Qormaati isaa jala darbee jira. Kisaaraa galee jira. Yoo akkasumatti barate malee, yoo waraqaa wayii hin naqin malee inni kisaaraa galee jira. Inni immoo kan inni mucaa kanaan dhaqee harmee koo kaasasuu danda'e mucichuma fudhachuuf jechuudha. Harkaa fudhatee ol deebi'a, bakka eessatti argaan. Kanin jiraadhuuf mucaa kootiif haadha koo qofaadha jechuudha. Dhugaa Rabbii. Kanin gammachuu isaanitti qabu isaan lamman qofaadha jechuudha. Kan na gammachiisu jechuudha addunyaa kanarra. Kanaaf jennaani an harmeen koollee miidhamuu hin barbaadu. Mucaan koollee miidhamuu hin barbaadu jechuudha bakka. Akka inni na duraa fudhatee deemu hin barbaadu jechuudha. Inni ergii ana dhabee, ergii ana arguu dhabee, aarii kan koo jechuudha mucaa fuudhee deemeetu na aarsa. Ammatuma guyyuma tokko inni fuudhee deemeennaan bakka sammuun koo iyyuu sirrii nan ta'u jechuudha. Nagaa mayyuu nan ta'u jechuudha sammuun koo. Sababa kanatti dhiphadhee guyyaa har'aa jechuudha. Tsoomii waa tokko tsooma natti hin fakkaanne jechuudha. Akkanatti dhiphachaa akkanatti rakkachaa oolee jechuudha. Mucaa ofirra ilaalan hojjedha malee dhugaa Rabbii. Na dhaggeeffata, sammuunsaa baay'ee tokko dhiphata, sammuunsaa baay'ee tokko cannaqama jechuudha. Mucaa koo dhugaa Rabbii akka nama guddaatti yaada. Bakka isin jedhee guyyaa kana muluu jechuudha. Kan barumsa isaatii cannaqamurrayyuu immoo gaafan boo'u immoo jechuudha mataa isa naanna'a jechuudha dhugaa Rabbii. Kanarraan nama mana qophaa keessa ruudha lama taanee mana qophaatti galla. Baay'ee cinqamaa jechuudha. Akkan sammuun isaa cinqamu hin barbaadu. Akkan yaadullee hin barbaadu jechuudha. Sa'aatii 24 silkii irra ta'a jechuudha mucaan koo dhugaa Rabbii sababii isaatti. An kana muluu kan hin fuudhee deemee fi an isumatu fuudhee mucaa koo fuudhee deemee na aarsaadha malee harmee koo hin hiisisaa mucaa koo fidaa jedhee garaatti yaadee hin beeku jechuudha. Kun hundaa anaan na gubuudha anaan aarsuudha jechuudha. Akkan fuudhee deeme hin beeka. Kan inni mucaan yoo barbaade waggaa tokko mana isaaniitti barata. Yoo barbaade immoo waggaa tokko mana keenyatti barata jechuudha. Gidduu deema namni dhowwu hin jiru. Mana warra isaatiis hin naqa mana warra keenyaas hin dhufa. Waggaa isa darbe amma obbo Sayyuu kootu naa gargaaraa ture. Sayyuu kootu guddise. Waggaa tokkoof walakkaa bichaa mammaa biratti iyyuu baratee jechuudha malee gubbaama isaaniitti mana isaaniitti barataa jechuudha. Osoo kana beekuutu mammaa koo hiisisee jechuudha. Kun jechuun dubbii guddaa yaaduu isaati jechuudha. Utuu nagaa barbaadatee, utuu walii galtee barbaadatee mammaadhaan itti na deebisaa, itti na araarsaa jedheetu itti haasa'uu qaba malee mucaa koo hiisiftan jedhee, mucaa koo fuutistanii deemsiftan intala keessan jedhee haadha koo hiisisuu hin qabu jechuudha inni. Sana dhee itti bahee hin dubbanneen mana murtiitiitu waajjira poolisiitu itti himanii jechuudha. Mucaan dhiyeessitan taanaani mana murtiitti isin dabarsinaa jedhaniin. Akka hannaatti jechuudha, akka waan hatee mucaa fuudhee deemeetti jechuudha, mucaa kootiin haadha koo kasasaa jechuudha. Wallaahi isan dhiisu, isan dhiisu, wal galaafachuu taate malee waan isa dhiisuuf hin qabu. Rabbummaan immoo Ramadaana kana naa xumursiisu malee anis hin sodaadhu, inuman naqaa jechuudha. Waan tokko waan na sodaadhuuf hin qabu jechuudha. Biyya seerri hin jirre jiramu maatii kabaja maatii isaatiif jecha, kabaja obbolaan sanaaf qabaniif, firri sanaaf qabaniif jecha malee ani isaaf miti jechuudha. Amma immoo waan hin sodaadhu tokko illee hin qabu jechuudha. Harmee kootti lammata hin dhiisu taanaani beeka dhugaa. Hin dhiisan illee qalliin akkasii hin jiru. Maaliif mataan koo na naanna'an, maaliifan dhukkubsadhaan yeroo malee? Maali gaanni mataa koo na naannessi? An dubbii namaan naquu, cinqii namaan naquu dheetamni mucaa koo fudhe.